أشهد أشهد أن لا أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا رسول الله رسول الله أن وأن عيسى عيسى عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله dhugaan ka gabbaramu miltoon eenyume Sore duraan dursa carraa kana kan keessaniif guddaa galatooma. Maqaan koo Fiqaaduudha. Dhalataa Shawaa Kaabati. dhalataa shawaa kaabaa tole dhalataa shawaa kaabaa amma ka jiraatu haafu Dubaay. akkasumatti bakka tole fiqaaduun mee waa'ee amantaa islaamaa irra maal hubatee gara islaamaa dhufuudhaaf barbaada amantii kam keessa ture yoo amantii kam keessa ture maal immoo hubattee as dhufuu barbaadde Dhala galatooma duraan dursa amantiin koo beentee ture. Yaani kiristaana jechuudha. Bara 2000 fi nan yaadadha bara 2011 keessa. Siinillee baay'ee wal falmaa ture. Waa'uma macaafaa fi quraanota irratti baay'ee wajjin dubbachaa turre. Egaa sanii nan dhiise beektee bakka amantuma beenxallee baay'een ergan dhiise tureera. Akkas waggaa 3 akkas 2 fi 6 muraasa dabarseen jira. Innaa erga sanii immoo quraanallee baay'een dubbisaa afaan Oromootiin aappii isaan qaba. Quraana wanta illee dhabuu qabaachuu baadhu. Aappii isaa waan qabu baay'een dubbisaa ture beektee. Waan tokko bakka waan jiru dhugaan jiru naaf galee jennaanuma bakka keessi kun akka kaasee ergasii walitti dubbadhee iyyuu naannoo ji'a tokko akkas ji'a tokko iyyuu darbee jira. Keessi koos na sodaata ji'a tokko bakka haala jiru kanas immoo na sodaadha. Innaa amma bakka murteessee waan hundumayyuu hubadhee rabbi tokko jette mana dhufu. Qopheessee jirtu. galatoom kana duras waliin kan waliin arge laata Dubaayitti Waliin agarre ani si argin beeku. qaama waliin agarre Nagarre. okay hayyee tole ishi islaamaa kanatti gaafa dhufuuf jettu egaa ati murteessite itti amma islaamaatti akka jettee yoo takka dhaqinaan jette akka nan deebi'a jechaadhaa turte mee amma islaamaa kanatti yoo dhufte chaalenjii hedduutu jira mee bi karaa warra kiristaas ta'uu danda'a hiriyoota keerraa ta'uu danda'a karaa biraatti chaalenjiin garaagaraas dhufuu danda'u chaalenjii kanaaf akkam maal murteessitee dhufte fakkeenyaaf namoonni baay'ee gara islaamaatti dhufanii yeroo waan baay'ee karaa sanatti dhufeedhaa jedhu duubatti deebi'uu isaanii argina diinagdeedhaan ta'uu danda'a hiriyaadhaan ta'uu danda'a karaa garaagaraatiin waan kanaaf maal murteessite mee Karaa irratti waan hundumaa itti naannolleen ture beektee wantoota jiru haala biyya keenyallee akkan karaa barreeffamaallee si kaasee ture gadda jechuudha. Wantoota baay'ee jira beektee haa jiraatullee maaliifi namni waanuma jiru waan taraa nagarii wayii irratti wantoota baay'ee ta'a beektee aarsaa dhufu hundumaayyuu karaa rabbi tokkichummaa rabbii irratti kaffaluudhaaf of qopheessee of murteessan gama kana dhufaa jira jechuudha. Sababni isaa aarsaan fedhe yoo jiraatillee jiraachuus danda'a jiraachuu dhiisuus danda'a. Kanarratti immoo maaliif ofitti amanamummaan dirqama jarjaranii waan tokko gochuun dura itti ilaalanii wanta godhan san akkamitti akka godhan murteessuun dirqamaan ta'eef anillee haalota darbisan keessa kanaafan beektaa shillaa jedhee jarjaruun barbaanne waan jiru hundumaa murteessee of amansiisee waan dhufus yaanii maatii koos akka maatii kootitti nan jaaladha nan kabajaa haadha koollee maatii koo hundumaa nan jaaladha nan kabajaa amantii koo irratti isaan nan dirqamsiisanii yaanii wanti narra ga'u hin jiru karaa maatii kootii jedheen yaadaa waan dhufus immoo karaa rabbiit irratti fudhachuudhaaf qophiidha. Okay, kana yoo jettu keessa keetiin bakka dhugaadhaan ka gabbaramu Allah malee akka hin jirre waaqa tokkicha malee akka hin jirre ilmi abbaa fura qulqulluun jedhamu tokko akka karaa sirrii hin taane murteessitee dhufaa jirta jechuudha. Maaliif kanarratti waan baay'ee dubbachaan turre beektaa keessattuu nan yaadadha. Yeroo duraa tokko bara 2002 fi akka Itoophiyaatti bara 2012 keessa Yohaannis tokko irratti baay'ee wal falmaa turre. Noggaasa yeroo sanii viidiyoodhaan fayyadamu wanta suuraa kiyya hin fayyadamu. Viidiyoo kiyyallee poostii godhu
Isa irratti baay'ee wal falmaa turre. Garuu inni suni waan baay'ee hubadheen jira beekta bishaanuma naannessuudha. Gara naaf futee gara sitti naquudha. Gara siif futee gara natti naquudha. Wanti furmaanni tokko hin jiru. Adda baafadheen dubbiseen qabxiilee isaa hunda hubadheen jira waan ta'eef. Yeroo nuun falmaa turte sana keessatti dhugaa isaa hubatteetta moo akkasumatti dhugaadhuma sitti fakkaate falmaa turte keessuma keetiin? Yeroo san beekta akka qirra guddaatti akka dhageechetti fudhatta beekta namni akkuma dhageetti waan san saksak godhata waan ta'eef sanirra dhaabbannee falmaa turre. Garuu wantichi immoo qabxii isaa gisee jala teessee ilaaltu waan sii galu baay'eetu jira. Isa sana irratti jechuudha. Amma keessattuu wangeela Yohaanis tokko irra kan jiru san baay'ee sirriitti falmii guddaan gaggeessaa ture jechuudha. Akkasittiin footoo kiyya profaayilii kiyya fayyadamuu baadhullee baay'een sana irratti dubbachaan ture. Garuu hagamii as itti ilaalee yoon jedhu wantichi qabxiilee biraatu of keessaa qaba. Sana irratti kanas ta'ee karaa rabbii tokkichuma rabbiinis tokkichuma kan jedhu ofitti murteesse jechuudha. Quraan illee baay'een dubbisaa ture. Samoonnan darbe keessa. Hedduu namatti tola. Namni erga ofii keetti dubbistee ofii keetti islaamaa barbaadde egaa nama barbaadee dhufe nuti immoo hin deebisnu. Dhugaa dubbachuudhaaf qaata keessaan na dubbiste siif hin deebifne malee erga wal agarreetti iyyuu torbee fixe natti fakkaata. Anis sanuma itti yaaddu sagantaa itti dhufutti siin jedheetanii wannaa jedhe egaa ofii keetti murteessitee islaama nan qabadha nan fudhadha jetteeti nuti islaamummaa kana waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf jaallatee siifis jaallanne kanaafuu gara islaamaatti seensisuudhaaf yookiin gara islaamaatti akka seentuuf nutis qophaa'aadha yoo qophii taate inshaallah waliin jalqabna jechuudha. Qophaa'aadha ana birallee rakkoon jiru qophaa'aadha. Akka akkasna waliin goota. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah anna wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu dhugaan ka gabbaramu Allah malee akka hin jirre ragaa nan baya Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan ragaa ba'eera. Yesuusis ergamaa rabbii fi gabricha rabbii malee waaqa akka hin taanee fi ta'ullee akka hin dandeenye keessa kiyyaan hubadhee arraba kiyyaan ragaa baheera. Allahu akbar. Obboleessa keenya Fiqaaduu yookaan Miiltoo alhamdulillahi rabbil aalamiin baga rabbiin islaamummaa amantaa irratti dhalattetti si deebise. Amantaa irratti dhalattetti gaafa si deebisu gammachuun keenya gammachuu dhuma hin qabne. Gammachuu nuti gammannu ammoo jannata nuun galuudhaa deemnu jannanni rabbii yoo bal'oodha. Rabbuu jaallatee hunda keenyaa kenne waan rabbiin nu jaallatee nuu kenne sii galee namni gaafa waa sii kenne waan rabbi sii kenne irratti waliin dhabamu sii galee kennaa rabbi namaa kenne irratti waliin dhabdu. Waan rabbiin kennaa qixxeetti nuu kenne maali wajjin hin gallu jennee walirra gammanne malee otoo waan keenya ta'eeti silaasiyyuu gara islaamummaa kanatti sin finnu ture. Utuu islaamaan kan farhaani ta'e otoo kan nama dhuunfaa ta'eeti achisuu sin finnu maali qophaa keenya jannata sana nyaachuu barbaanna. Jannata nuumi ka galchu. Islaamummaa nuumiti ka galchu. Ka kennu. Islaamummaa ka kennu rabbi kan jannata galchu illee rabbi. Nuti immoo jannata rabbi galchu sana irratti hundayyuu hin ga'a jedhe maaliif waliin hin gallu jechuun maaf gaafa dhuftu.
waliin gammanna malee wanni biraa tokko hin jiru. Alhamdulillah baga rabbiin islaamummaa si filatee islaamummaatti rabbi si fide siin jechuudha barbaada. Dhaamsa si dhaamee namoota biraatti si dabarsu maalinni adaraa wanni siin jedhu islaamummaatti dhufanii taa'uun hin jirtu. Hojii baay'een nama eeggata. Hojii baay'ee gaafan jedhu beekumsatti nama eeggata. Amantiin beekumsatti baradhu jedhee nama ajaju tokko hin jiru addunyaa kanarratti. Macaafa barbaadde fattashuu dandeessa. Kana kan nuu dhaame Rabbi subhaanahu wa ta'aalaati. Tokkoffaan Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam gaafa nabiyyummaa jalqaba itti dhufu dubbisiidhaan kan inni jalqabe. Hagam tokko islaamummaan beekumsatti akka dhimmu laale. Ati nabiyyiidha bakka nabiyyi jedheen biraan deemne dubbisii jedheen. San booddee beeki yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam jedheen. Fa'alam jedheen dhufe beeki. Beekumsi dursa waan ta'eef. Beekumsi dursu immoo maali jennaan dhugaan akka gabbaramu rabbi malee hin jiru jedheen. Beekumsi ni jalqabaa kana. Saniifuu beekumsatti ajaja islaamummaan beekumsatti kan inni nama kakaasu adaraa kee baradhu garee keessattis haa ta'u nama dhuunfaadhaanis argatte baradhu barattee immoo hojii biraas si eeggata waan ta'eef otoo hin baratiin immoo hojiin hojjetamu si galee hojiitu hin argatiin hojiin hin hojjetamu baratanii erga hubatanii booddee gara hojiitti seenama waan ta'eef baradhu adaraa siin jechuu barbaada warra biraatti si dabarsa jazaakallaahu khairan ustaazota itti fufaa inshaallahti yaada keessan baarakallaahu fiikum. Shee saabirraa jalqabuu fi lafiitii taa'aa jiru waan ta'eef أيه ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله الذي أعطاك من النار يا أبو ليسك يا قالي قالني كربي إلي بالدار نجاسي باسيتي نمني تكو إسلامة توداف ربي فيس واين دبلو إسلامة توداف بودافيس موتما ربي رواتكو هين الرسو namni tokko shahaadaa qabatee islaamaa waa hin dabalu shahaadaa qabachuu dhabeedhaayis islaamarraa waan hir'isu laakiin gaafa namni tokko shahaadaa qabatu kan nuti gammannuuf akka islaamaatti namumti qaamni isaa akkuma keenya fooniif lafeedhaaf dhiigaaf maarree irraa ijaarame kuni gubaa ibidda jahannamarraa gizee najaa ba'u nu akka muslimaatti hin gammanna. Namni yoo naggaadee waa tarrafsiifatee maallaqa guddaa argate hin gammanna nu akka islaamaatti. Namni tokko yoo rabbiin waan tokko isaa kenne waan baroo tokko isaa kenne nuti hawaasni islaamaa nama tolee fi gammaduu nama immoo itti badee gadduudha kan rabbiin nurra kaa'e kanaaf gammanna. Alhamdulillah alhamdulillah. Gammachuu caalu nuuf namni tokko boolloo ibiddaan guutame irraa gaafa inni najaa ba'ee kalimaa shahaadatee ni dubbatu gammachuun kana caalu nuuf hin jiru akka hawaasa islaamaatti. Nuuf waa godhaa, rabbiif waa godhaa, islaamummaadhaaf waa godhaa utuu hin ta'in nama sanaaf jechuudha. Kanarraa naansuudhaan ergaa ani sii dhaamu yaa obboleessa kiyya. Ati hamma obboleessa kiyya sila utuu shahaadaan qabatiin utuu obboleessa garaa haadha kootiillee taate obboleessa koo jechuu hin danda'u. Obboleessa sabaa ta'uu dandeessa. Obboleessi haqiiqaan immoo obboleessa laa ilaaha illallah jalatti wajjin ijaaramanidha. فإن الأخوة الإيمانية تعل الأخوة في النسب. obbolummaan amantaa obbolummaa haadhaaf abbaa tokkorraa dhalachuu caalti. Kanaaf amma ati obboleessa kiyya wannan sii dhaamu waan Ustaaz Farhaan siifis nuufis dhaaman sheer godhachaa wanni jabaan hanga sii dhaamu awwalan ati hamma shahaadateeni gizee qabattu kana akka amantaa islaamaatti macasiyaa kanaan dur hojjette hundarraa bilisa taateetta. Akka gaafa haati kee qulqulluu si deessuutti akka gaafa garaa haadha keetii keessaa baatutti natsaa taateetta waan rabbii keetii wajjin walitti buutee jirtu hundarra waan haqa namaan ta'initti waan maallaqa namaan ta'initti waan agartee dafqa namaan nyaatinitti san kafaltaa ofii keerraa islaama taatee asirraan bu'unni waan agartee rabbitti balleessite hunda rabbiin amma sirraa haqee qulqulluu si godhee jira.
ati amma saamunaa dhiqatteetta fa'innal islaama yajubbu maa qablahu kanaan dur ustaazota yoo arrabsitee jiraattes yoo islaama arrabsitee jiraattes yoo eenyunu maal gittee jiraatte rabbiin amma sirraa haqee qulqulluu si godhee jira fa'innal islaama yajubbu maa qabla gaafa Khaalid ibn al-Waliid asallamu dhufee rasuula fuuldura taa'ee sallallahu alaihi wasallam anoo namoota jajjabaa sahaabota hedduun ajjeese lola uhudii keessatti rabbina araaramaa jedhee gaafatee jennaan amaa calimta yaa Khaalid jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal ati hin dhageenye hin barree Khaalidoo jedhan namni gaafa shahaadaa qabatu waan inni kanaan dur rabbitti balleesse hunda rabbiin irraa haqee qulqulluu isa godhaan barree ati kana jedhanii rasuulli alayhi salaatu wassalaam kanaafuu ammuma sa'aatii kanarraa rabbiin akka inni sabaata sii kennu irratti gadi si dhaabu du'aa jabeessii kadhadhu ufumaa keetiif nus immoo akka rabbiin islaamummaatti gadi si dhaabu du'aa sii kadhanna yeroo ammaa keessatti maaltu faashinii ta'ee jira jennaan akka faashinii ta'ee namni lubbuu ofii taphataa jira jennaan shahaadaa qabatee ka'ee achi garagala nuyiif shahaadaa qabsiisuun boonesiidha boris yoo dhufe hin qabsiifna iftaanis yoo dhufe hin qabsiifna isa sawaaba isa gaafa duraa qabsiifneen alatti kan biraa arganna nuti nu hojii rabbiin biraa jannatatti hin bitannu hedduu arganna garuu namni gizee as garagalaa achi garagalaa deemu of miidhee hayaata ofii taphate kanaafuu jennaani hamma diiniin islaamaa barumsarratti ijaaramaa diiniin islaamaa diinii beeknaan laafaadha waan namatti jabaatu tokko hin qabu hadaraa akka barumsarratti gad dhaabbattu quraana qara'uu irratti akka gad dhaabbattu nuura kee dhokfadhuuti gizee hunda onlaayinii teessee gaafii namaa keessummeessuu deebisuu dhiisiiti asumaan markazatti galiiti ustaad abdiidhaa wajjin haasa'i yoo barbaaddes immoo gara kiyya kottu garuma siilaaf itti dhaqiitii bakka nuura kee dhokfattee waa barattu daa'ii waa bartee achi as baatee da'awaa gootu bakka kana qayyaramtee jijjiiramtee ati nama biraa taatee jechuudha agartee nama arra jiru nama dheengadda jiru sana malee kan biraa agartee nama sirriitti diinii islaamaa beeku nama taqwaan sodaa rabbii irraa dubbifamu taatee achi as ba'uudha malee dingata asirra teessee gaafii namaa keessummeessuu waan amantaa namaa tuquu inni akkana inni sana jechuu kanarraa of eeggadhuuti rabbiin istiqaamaa siifa kennu jajjabaadhu rabbi si haa jaallatu inshaallah nullee du'aa isii goona rabbiin waa'een diinii islaamaa kee jiru hunda isaa rabbi siif laaffisu maatii kee atillee qorattee dhageessee dhuftee islaamummaa qabatte maatii kee guutummoo rabbiin giiftii sii godhee sii kenne jennaan ati kan shahaadaa qabsiiftu rabbi si haa taasisu وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خيرا لكم الفائدة نن ديرس أستاذ دي فما أبشر ركون تكون إن شاء الله ده أبدي جرتا إن شاء الله قبساتين بوليتكين كريستانا ما ينبوزلات